Shama kana qabdu jirtu nagaan qaba galata waaqayyo akka naga keessan jirtanii arra wanti isinitti agarsiisu wanta hundumti keenya keessa dabarree dhufne jechuun barbaada amma dhumaatti na waan laala shi warrana akkam naga qabdu jirtu akkam naga keessan isin mena keenya anooro akkam naga qabdu abbe mana jiru mitto njira me gadina dubbisi me dhimma afan barbaade tanan dhufe bira isenu asumatti na dubbisi me nan jirjira ajana kunna me tanani she nani gana dubbisi asumatti malan jedhana mal jedhi tan gaafadhaan mucayyoon tiyya wucii deemuudhaaf birina bidireessin jedhama yaa rabbi nagargaar yaa rabbi ati nagargaar akkam naa qabdu jirtu akkam naga keessanii ay naga god akkam isinii naguma akkam gaashii naguma qabdu noore nageenya nooru nan jarjara ajanna qunnamii tanani ana simbira dhufenna wayan simbira dhufe fi mucayyoti ya beetan guddittisan ishi dhafi wuccinna dhufe finna akkuma riyoota ishii deemtee ada barfattu dhitanani tay jammarsiiseyyuu amma kinoosuma beekin bararaa shiiftaan naan jedhanii birrii 50,000 na gaafatan amma kinoo isan bakka fuudhu dhabee isinuma nabdadhe tanan dhufe meeka kanuma irra na oolcha baqa na awwaala wanna biraa waan jedhu mucayyoon tiyya gaafaachi geeche isinii deebistii isin malees firasin qabu beektanii nama biraa namoo biraan qabu waliin nyaanne waliin dhunne isinuun abdadha ammas immoo isinumti kana keessa na baasatooni daa'ima tiyya akkaachi geejjetooni akkuma ormaa san dabarfatte naafillee dabarsitu kanuma na gargaara gaashee boru deemti naan jedhanii itti nassaamneen immoo birrii of harkaan qabu gaafaan duraallee isin nama gaariidha jedheetuman isin abdadheetu tattaran hin jammare anno adara daa'ima keessanii adara natti cakkanna in qabu maalo gaashii maalo namarraallee ta'uu naa barbaada dhalaanillee ta'uu naa barbaada maalo gaashii intalli bakka garaashee hageechu imbochi kinoo ammaa wannan godhu wallaalee maalo gaashii osoo waliin jirru osoo waliin nyaanne waliin dhunee jirru haadha rakkoo irratti hin qabnaan jettanii maalo nama meeqaf kennitan nama meeqaf bidireessitan akkamitti na dhowwattan hin qabu ishi kan gaashii maaliin godhaa miti namni gizee dhabees gizee qabaatus walumaaf ta'ayyuu qaniin kun hin darba taasisa ta'a galatooma hagaashii bakka biratan deemee immoo laalladhaame maalan jedhaa miti galatooma nagaan oola qanii gaara sanii haa ta'u warrana akkamii naguma jirta haadha faantu akkamii naguma nagaa keedhaa jirtaamii akkamii naguman jira amma reefu garas deemee tanan dhufeeyyuu arra baay'ee likkiin jiru maal taate maaloo mucayyooti yesaniif koo wucciin dhufeef tiroo akkanatti wannan birrii haruma ka'anii haruma barartii birrii fuudhinaan jedhanii kina wanna fuudhu wallaalee inootillee nama waliin jirra mi'aasumtillee wana rakkatte dheetananii in qabu maalo homisin gaafa dura afaan fitachiisa wanna sinin jedhudha kan fitachiisa maalo soo kanatti waliin jirrumo ida gizee dhaban hunduman nama jaalataay borukko qaniin kun hin darbaartaa zama ta'a lakki maal abdatte jammarsiistee yoo mana akkana naan jedhi sinin siin jedhe akkana naan jedhi siin hin jenne waqabaate la bidireessin jedhe malee ta'utu Omamiti kamalan jedhamiti me
Gizee qabata imma gizee dhamani mana baay'ee nama jaalataa gizee qabatanii malee makara jechuun gizee osoo rakkatanii ebaluu na jaalataa jedhama. Oo rakkatanii argan garuu waa baay'ee arganii yaa ta'u ka galatoomii deemetan bakka biraa barbaaddadha. Amma maaluman jedheetti maaman talatanatti maaluman jedheetti maama bakka meeqa dhaqeedha yoo maaluman jedhaa nama maaluman jedhaa intalatti yaa maayimiroo shintini jedha yaa rabbi ati na gargaari yaa rabbi intalatti yaa bakkuma shii yaaddannaa gayati yaa rabbi maaluman jedhaa nama intalatana maalifanii haadha caaltu bira naqu nama gizee lafatti waliin jiraniitirra nama gizee lafatti waliin hin jirreetan nama kaasu bagarra akkadhee arge garuu ka'eetan haadha caaltu bira dhaqa ishii biraan dhabu ka'eetan haadha caaltu bira dhaqa yaa rabbati ishiimmoo naanaasessi gara yaa rabbi ilmootii bakka ishii yaaddannaa gahe anillee gaaf tokko qabaadhee ana namaa godhna godhe yaa rabbi barituun hin dabarti taazzaa'u mataati malee yaa rabbi ka'eetan haadha caaltu bira deemaa koottaa. Haadha caaltu akkam naguma qabdaa jirtaa naguma qaba akkamiti nagaa keedhaa jirtaa mee haadha caaltu nan jirjiraa mee wayis rakkisu dhufe maaliin intalati yaa wajjin dhuftee kina balballi ani seenin hin jiru balballi bakka du'ee na kaasan anan jedhe bakka rakkadhe na kaasan anan jedhe balbala natti cufatanii fuula na dhoowwatanii miyaatumti rakkina kana keessa na baasi maal taate intalati yaa wajjin dhufee bararaa shiboru naan jedhanii kinoo birri waan daldalaadha kennuun dhabe maaloo taazzaa'u mataati maaloo bakka arga na keessa na kaasa maaloo siifin kennaa tamaskeen yaa rabbi laakiin nita dhugumamu ulfaadhu naa osuma naan kennine kunu siifin kennaan kunu nagaha ana bakkan du'ee na kaaste warreen gaddaaf gammachuu waliin dabarse nu caalti jedhanii guddatti jedhanii osoo birrii qabanu hin qabnu naan jedhanii maal abbaa ishiitiin wuccii ceesifattiin talashii naan jedhanii qubanatti qabanii baga rakkadhee arge eenyu akka nama jaalatu eenyu akka nama jibbu baga rakkadhee arge innaa manaa kan taare ish meeqa wayyo kuni maalo kuni massaafaraashii wajjinuun ta'aafi kun akka namatti noggaashin achi geeche damooza bajammaraa osoo nafiki abbuna irraan bitatina fidee dhufa kabajumaan haadha caaltutiyya galatoomi ati intalatiyya baha guddaadhaan naa geeche rabbiin immoo achiin ishii ga'e damooza bajammaraa taffidee dhufe sinii kenna galatooma. Intalitiya dawwalte hello bittu akkam jirtaan talatoo nagaa maanachi geeche Issa ana ko osonaan dawwaliin ji'a guunan maal taate laata jedhetan kinoo cinqame akkanan tasa qaayyaa ture bar manuma nagaa si gahee Issa waaqayyo maal ta'iti tanqataa miti ishi damoota sii kennanii ergiteetta kaa ishi dhaqeen baasee kennaafi namni gaafa bakka rakkinaati nama kaasee wanta rakkatan namaa godhee yoomiyyuu taanan hin dagatamu warri lafatti bakka rakkadhee na kaasanii jedhee waliin nyaadhee waliin dhuge humna kiyyatti fixadhee waliin waa baay'ee dabarse fuula na dhoowwatanii namni ani hin eegne waaqayyoon na zagaaja'ee akkaataa achi geechuu naa godhe kabajumaanan
galatooma jedhee dhaqee kennaaf intalatoo dhugaayette waa baay'ee rakkatanii waa arguun bareeduma osoo rakkatanii mana baay'een nama jaalataa dhugaayette nagumaareeti bakka amma baasee dhaqee tanan galatoomi jedheeni harka shii barruu shi dhungadhe kenneefi dhufaadha caaltuti amman baasa intalatoo gizee tokko rakkinattiin bahannee qofa deemine nama bilooki goona rakkina keessa dabarreet nama rakkina keessa nu baasisan deemine arrabsina kuni gaarii miti intalatoo qalbii sittaa godhu waa'in ammallee guddadhu ish amman dhaqee baasitanan dhaqee kennaafi issoy buchee kiyyo ish yaa rabbi tamasgeen ati ko akka namaati miti bal warri gaafa sanii nu caalti jedhanii osoo birrii manaa qabanii na dhoowwatanii maali wucci ceesifattinaan jedhanii ati garuu yaa rabbi hojjaa kee guddaadha galanni siif haa ta'u deematanan birrii bankeessa baastanan dhaqee kenneefi dhufa warrana haala caaltu akkam naguma qabdaa naguma fuulli siifeera intii intalti dawwaltee desna jedhee kinoo birrillee ergitee ato gaasanan mattiin deemtu na ergina kenniteemi ishiin immoo itti dabaltee bakkaan du'eena kaastee bakka ri'oonnuti yaanna geeche jettee wanna bunaan bitattu irratti dabaltee sii kenniteetti galatoo buna irraan bitanne kanan baasituma fide moozuma ishii mulu maaliif yoo jettee warrini fuula kiyyarraa gara fadhisu irraa bakka du'eena kaasi warrin bakka rakkootti nan gatan jedhee itti of gatee akka shambaqqoo san itti tadaggafee itti hirkadhee isaan garuu naalaa gadi cabanii bakka rakkadhetti nadhisanii deemanii waaqayyoon immoo nama nu eegnu son taane nama nu hin eegne namnu kenne intalati bakka guddaadhaan nagaye bariin darbataa zamiin darbu jedha Oromoon yoo mammaa hundumti keenya akkanumatti as geenye haganaachitti intalita namaaf hin tarafti ani wanna biraanaan jedhu galatoon kinoo kana hundumaa siif ergite ulfaadhu yaa haadha caaltu kiyya ulfaadhu galatoon na eberuna jaalataa sunna jaalataa jedhan warra dureeti amma si jaalataa eeyyen na jaalata amma wal jaalatan amma walii dunutu wal jaalanna jedhen yaa gurbaa jedhen yaa gurbaa gaafa rakkattee agarte eenyu akkasi jaalatu eenyu akkasi jibbu eenyu akkasi kaasu eenyu akkasi jeesu laaltai mee rakkadhu argee jedhan akkuma anaa kana inni rakkateedhan bakka si mudhabeedhan achumarraani rakkannaani namuu warri na jaalata jedhu sun hundumti isaanii irraa dheeffaniit warri aninni na jibban jedhe sun nan jaalatan jedhe san isaantu bakka du'e kaase annaa har'oo eberu na jaalata jettaare yennaani ay aganaatitti eberu na jaalatan jedhu namni na jaalatan jedhu miknaatum rakkadhee argee kan na jaalatus anna jibbus argeedha jedhe Oromoon jedhee mammaakee hundumti keessanuyyuu qorumsa kana qabna jedhee yaada keessattuu warri wicci ijoollee dhuftanii kun xaafii gurgurii kun midhaan gurgurii kun sangaa gurgurii waa baay'ee gurgurii haadhi keenya abbaan keenya iji namaa garrafee እና wicci kana gizee dhufan gizeas gahanii tiskee gandaa dhiira gandaatiin ataalalamanii maatii ofii dagatanii haqa maatii ofii haqa abbaa haqa haadha dagatanii nama nutti hin xaare nama silkiidhaan barre wajjin gizee eenyummaa keenya dabarsinee of dagannee maatii keenya dagannee kana yaadachuu qaba.
maatiin keenya asiin nu gahan. Inni kan hundumaa sinuu afanii dabarsaa jira obboloota koo. Namni kun nama kana dhabeen jiru balbala sadii maatiin keenya dhaabbatanii warri abdatan sun isaan gatanii namni isaan hin abdanne san immoo waaqayyoon garaa isaanii laayilee nabraasan qopheessee fi nama hedduun as ga'e. Kan birrii ofiitiin dhufee jira. An bidiree faayidaa qayyee dhufeellee jira. Kan dallaalli haqa malee ji'a 3-4 nyaatillee jira. Birrii achi Itoophiyaa kaffalan dhabanii asitan ji'a 4-3 nyaatamallee jiranii. Waa baay'eetu jira. As keessaa qoosa fakkaatee timirtii fudhatan jedhee yaada obboloota koo. Biyya namaa dhufuunis makaraadha dhufanis makaraadha yoo itti beekan malee nama sin jaalatus nama sin hin jaalannes bartanii gaafa biyya oftu bartan gaafa as geechan garuu gaafa as geechan kan dawwalus firoonnis nama baay'ee gartan biyya namaa gizeedhaan warri kutaa 12 warri kutaa meeqa tamaariyyuu ammanu'ii timirtiin qaban timirtuma sawwalaa darbanii malee jechuudha.